ammoo intarneetii fi neetwoorkii ilaalchisee warri sagalee ta'aa turtan galata guddaa qabdu, baay'ee galatooma. Namni inni kaan karaa cufus, intarneetii cufus, rabbi karaa nuu fidee banamuu danda'eera. Namoonni hojii kana irratti bobbaatanii hojii kana hojjettan galata guddaa qabdu. Gama dhuunfaa kootiin galata isiniif dhiyeessuun barbaada. Guddaa galatooma. Haala jiruuf jireenya wajjin wal qabsiisee haala nafe yaada biraa qabaachuun hin malamu. Yaada kana akkasitti nuu qabadha isiniin jenna. Doktoroonni, beektonnii fi warri yaada kana irratti yaada bal'aa ibsuu dandeessan ogeessonni seeraan akka wanta kana ifa nuu guutan uummata keenyaaf isiniin jenna. Galatooma. Ulfaadhaa.